qoodun jaalladhe isa laphee koo dhaale. Beektaa guyyaa deemtu guyyaa waamicha kee. Boriif galaata aaree innarraa dhamaatiin kee. Jal'inaan walii galtee daran itti michoomtee. Ofiif gochuuf yaaltee kuulte alaan goyoomte. Kan laphee kee gootee itti hiriirtee harkaan duugdee. Egeree keef waan hin malleef galgala kee kanaan gubde. Maaraanaata. Maaraanaata. Surraa isaa uffatee ergamoota isaa hunda of cina buufatee gaafa dhufa keetii garuu yaa abbaa firdii Baabiloon guddittiin biyyi lafaa hin jigdi. Garaagara baasuudhaaf qamadiidhaaf girdiin hin gubata boolla Siyoonitti. Ingaltaa gammadi ati Siyoonitti. Ingaltaa gammadi ati Siyoonitti. Ingaltaa gammadi ati Siyoonitti. Nagaaf araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha faarfattoonni gartuu Joobiraa guyyaa har'aa sa'aatii 7 walakkaarraa eegalee eebba faarfannaa waan qabnuuf sagantaa kanarratti argamtanii hirmaattuu eebba kanaa akka taatan kabajaan isin afeerra. Qophiileen keenya yeroo waaqeffannaa, yeroo barsiisa sagalee Waaqayyoo, yeroo walaloo, gaaffiif deebii macaafa qulqulluu, diraamaa, yeroo qof dubbii fi kan kana fakkaatan waan of keessatti qabatuuf irraa hin hafinaa. Kottu siin jenna kanaafuu.